Dina buara. Karena mitika. Live calling ka lingala. Akkana godha malan. Akka keessatti bichaale dubbisiiseeti. Akka keessatti nama afur qabadde. Dhageeffadhu fiddee gaafa saanii nama jala keette saanii san keessa waa buusaa jechuudha bar. No, wallahi abaaboo takka jechuurra laali faamilii kee dhufee akka godhe live calling keessi bu'ee kadhaa malee. Adara na khenna jechuu malee adara marre jechuu malee laal booniitiin taa'ee live calling koonaa tuqama akka namaatti habaaboo takka habaaboo sadiin jedhuwan. Simbira nyaatamee simbirratti miliqeetiin hafuurri isaatiin mudhiin isaa ol ciddeetiin amma inshallah. Takka ani miseenjaraan hin dubbadhu an takka giitara takkaan abbaa fedheen na beeka laal ummata tiktok yoo ta'e na beeka ummata lafarraa yoo ta'e na beeka laal ani miseenjara keessa dira wajjinaa sa'u wanni matakkan qaban relation takka faamilii yenna messenger dubbate yene qonjo waa'ee messenger ayno dubbate yaa jedharta amma ko akkas jedharta isin biratti wali qabamanii isin biratti nyaatamanii jette akkas jechuun keemo jenne bar dubbi ma sharaftatin እሺ jed inkadadhu jette sa bari wocaarta nan dueka abaaboo takka guutaa nan beeka na dhageeffadhu hin kadhattu ati makiinaa laayif goolii kaayadhee makiinaa tiyyachitan godhanii naa buusanii jette baay'ee gaafa fiddee saanii nama jala keette saanii tana keessa waa buusaa jechuudha bar ani ilaali akka namaatti laayif goolii gisee takka ndoomin keewwadhu maaliif keewwadhu naan jedhani dhufanii keewwadhu Malivin ke wanne nan jennan ke wadda ne maaf kaayadhu jechuudha wallahi ijoollee kaayiroo keessa ilmaan ijoollee sadaqa kadhatu keessa an number 1 kadin kadhan kadhatameetiin live goolii ka bar habibti tiya kadhatamee wallahi live goolii kaayadhu sinjira nabibti kadhatameetiin live goolii ke sinjiran karna jaba mal godu maaf live goolii masa mal godu kaayadhu sinjira akkanaan tagga akkana eega faamilii ilaali giftiin nama gammachiisa miti naa kennanii hinjiraami na gammachiisuu fi malee isa waa biraatiif akkuma nama kennaatti akka kennaatti naa kennama malee akka sadaqaatti naan kennamu ana yoon fedhe nan baasa yoon fedhe deemee namaa kennaan warra sooriyaatiif hin kennaa warra filisteemiif hin deemee kenna gisee takka nin baafadha maaliifi waa warra Falastiniitiif kennite mee leenca warra Falastiniitiif buufte nu garsiisi bannash leenca buuseen beeku sin kijibuan dhugaarratti hin du'an leenca takka buuseen beeku makiinaa diimtuu waan kudhanii malee leenca buuseen beeku of akka abbadudha leenca buuseen beeku maatitti garuu iyyuu leenca meeqa guurte yuunivarsiitii tiktok meeqa guurte keessa bakka gargaarsa oromootitti argamuu dhabuu kan kee caala maaltu nama gaddisiisa. La an bakka akkanaa gargaarsa Mubarak musammaa gaafadhu guyyaa meeqa jechuudha galee waadaan seena hanga danda'u hanga yoon danda'e kuma shan yoon danda'e waadaan seena nan erga sanaan ala garuu akka namaatti of jajuudha achi gastiirra galee taa'ee akkana jedhee beeku waan inni nama gargaares himuu barbaadu si galee dhageeffadhu lubbiyye shirkatu gargaaramee hararge gargaaramee wallo gargaaramee mee gargaarsa kanneen keessa wallagga gargaaramee mee wallahi maqaa kiyyaan kan si ajaa'ibu kan walloo irratti nama sadii kenne maqaa kiyyaan kan arsii irratti nama afurtu kenne maqaa kiyyaan atiin kennitu nuu kenna jedhanii si galee nama shantu kenne kana argeera akkas kuma qabaadhu sadaqaa sirraa kan firoon namni waa duute kana no andalagaan qabu ka andalagu bakka keessatti arama gisee takka obboleessa kiyyan na gargaara si galee yaa kun sadaqaa miti obboleessi nama gargaaru habibti obboleeyyan kiyyan na gargaara yoon barbaade dalagaan qabu atu waraqaa qabaadhee immoo deemeetiin dalagee si agarsiisa silaa habibti akkas jettu haa an sagantaan kadhadhu jaallattus jibbitus haadha baate ijoollee kaayiroo keessaa ta'e ati eengadda dhufte ijoollee kaayiroo keessatti makamte miti feemasummaas yoo ta'e kuweetitti qabda kana quba qabadhu ijoollee kaayiroo dhalaas taate dhiiras taate anaatu feemasii godhe jaallattus jibbitus oromoos jalatti ragaaba hundinuu
TikTok irratti aratu fammasise. Facebook irratti ofi fammasan. Okay? TikTok irratti sababa kiloresi. Hundi isaanii takka barreessa. Sababa ankiloresi dhugeen namni hundi feemasii ta'e. Achi jalattis dhugaarra yoo teessan dhugaa dubbadhaa Oromoo. Dhugaarra yoo teessan dhugaa dubbadhaa. Ijoolleen kaayoo alii baraatti jedhanii na baasu. Ali akkana jedhu. Ali akkana. Ana irratti miti kan jarri TikTok irratti fammasan. Wallahi YouTube irra daldalatanii atiin keessan jirtu adabadhu taa'e. Garuu ammas wanni sii himu ani ijoollee kaayiroo keessaa kadhattuu sadaqaatii miti yan. Takka gabbahee jechuudha. Habaaboo takka habaaboo lama. Akka ijoollee kaayiroo of ilaalin akka kuweetitti of ilaalin. Sigalee ijoolleen kaayiroo ana irratti feemasii ta'an. Jaallattus jibbitus Oromoo ragaa. Isi jalattis ragaa ba'a. Dhugaarratti du'a. Hin fakkeessina. Akkasiin fakkeessina. Waan si gaafadhaa qoy waan takka si gaafadhaa. Na gaafadhu. Ani addi sobbazicha Obsi na dhageeffadhu. Oromoon amma TikTok waliin fayyadamaa jirru tuni. Oromoo biraatitu oomishame moo Oromoo Facebook irraatitu iyyuu TikTokii dhufe. Oromoo dhisiidhuma sila jirtu feemasii bar isaan inkarakkarii bundi qabdu si gachuu Facebook irratti feemasiidha YouTube irratti feemasii gaafa kiloolaksii dhugu garuu wallahi hundi isaanii narra daldalatanii feemasii ta'an zaaseen allaqa nagaru feemasii arakwaachaw naniirin Anaatu feemasii godhe. Ani feemasii godhe isaan si himu. Ani guyyaa meeqa asitti rakkadhee wal fidanii walii leeca kennanii wala mubaarak hundi isaanii aslii maakii hundi isaanii walii kennanii wal guddisanii ana irratti daldalanii kaarii guyyaa takka dhufanii Oromoo mucattii kun geemii haa taphatu jedhanii na barsiisanii hin beekamu. Dhugaa irratti du'an kijibee jaallatamuun fedhuan dhugaa dubbadhee jibbamuu naa wayya. Gaafa guyyaan geesse abbaanuu na jaallata. Sigalee garuu jara sadan kanuu ni jaalladhaan ni kabajaan dubbiidhumaaf hin jedhe sigalee kanaafu Habibtiiti yaa hundi isaanii idimee kiyya feemasummaan jira idimee kiyya anaatu itti fayyadamuu dhiisee malee itti fayyadamuu atuun itti fayyadame jaran caala garuu hin barbaanne bakka sigalee Oromoo kana gowwomsees jiraachuun barbaadu dhugaan jiraachuu barbaada guyyaa takka dhugaan ni baatu sigalee ani of ta'ee malee nama ta'ee jiraachuun barbaadu. Kan si ajaa'ibu haadha faate hiriyaan kiyya biraandii uffattee biraandii uffattuan hiriyaan kiyya feemasiidha jedhee an feemasummaadhaan taxaaxamu sigalee kanaafuu abbaan barbaade jaallatus jibbunis Oromoodhuma ragaa baati Oromoo miti Amaariinuu ragaa baati. Fixattee? Yaa fixadheera. Si sukkaara kiyya rakkaasee na arrabsee sigalee. Dhageeffadhu ilalaan lubbuu dhageeffadhu ilalaani anini asli illee yoo taate ani baay'ee gaafa jalqaba TikTokii jammartu irraa isa mallaala baay'ee viidiyoo irratti hojjedheen ture gizee koetiin jiru sayyoo yaadatte. No ati kiloraksii irratti hojjette Habibti ana Amaara malee Oromoon takka nan beektu turte Amaara wajjin afaan Amaara malee takka afaan Oromoo dubbadhe. Carrafattee miti amma eega carrafattee na carrafachiisi dhagay. Hayyee jedhe Mubaarakiin illee yoo taate. Mubaarakiin illee yoo taate sireen isaatu argite sireen isaatu iyyuu feesbuukiidha. Ta'aati isa mirga isaati inni jireenya isaati nun galchu. Keessa alga feesbuukii ta'ee baatee nun galchu. Waa'ee Mubaarakis waa'ee Mubaarakis waa'ee Maakis nun galchu. Obboleettii liivii kophaa kan keenya jirtu na wajji hasaarta dhageeffadhu batatatatan jedhini akka faandishaa. Ayya, ashi atas amanji. Hai. Mubaarakiin illee yoo taate. Ijoolleen mana madaamii sila sodaatan ni sodaatan. Yeroo isaan liivii seenanii argaa sa'aatii 24 Facebook irratti hin argamu Mubaarakiin illee. Asli illee yoo taate tinyete Facebook irratti hin arga. Isaan lachuu waan siin addatti fammasan malee. Facebook irratti ni jiranii siin jedhe TikTok irratti abbaa fedhe gaafatu gaddaati. Ajjabdaa kiyya namni fayyadamin callisi bannaati nan callisiistu callisi abbaa fedhe Facebook irratti asliin feemasii tokkoffaadha asliin kaayiroo keessaa siin hima. Mubaarak sigalee reediinis feemasiidha. Hundi isaanii feemasiidha garuu qibal kiloraksiidhaan fammase hundinuu. Jaalatus jibbitus
Gammachuun gaafa mana ofiitti fiddee gaafa mana ofiitti fiddee. Fatiyaan amansiisu bisaan fatiyaan intini jettee fatiyaan amanuu. Dhageeffadhu gaafa makii mana ofiitti fiddee intarviisi gootu amma mana ofiitti dhabbine osoo mana kiyya dhuftee bultee mana kiyyatti dhuftee nagaafatti. Guyyaa sana dhiyyitee nda'u maakiin daranuu feemasii taate guyyaa sana dhiyyiteedhaan daranuu vaayiraaliin si ol ka'ee duraanuu feemasiidha daranuu ol ka'ee jechuudha. Feemasummaa siin kanne amma maakiin feemasiidha yaa waa'ee jarmarroo haasa'u. Jajjariga ati daraa gargaaraa jirtaa bar dhugaarra dhaabbadhu fakkeessi asrii wajjiniin jira maakii wajjiniin jira mubaarak nin beeka jettee hin fakkeessin jara sadanii hin fakkeessin dhugaarra dhaabbadhu si galee maakiin feemasiidha Facebook irratti feemasiidha TikTok irratti xiqqoo feemasiidha garuu gaafa kilooreksii dhugu dhuftee na bira dhaabbattee rabbiin isiidhaaf haa kennu rabbiin waan yaadde hundaa guutu achi na bira dhuftee dhaabbattee dhiyyitee sagaleen sun vaayiraaliin ol ka'ee daranuu feemasii taate daranuu feemasii taate gaafa mana kan keetitti ta'e mana isii ta'e hin beekonni si waamteetiin si waliin intarviisi gootee haasoftu achi duran beeku an makii oromoon makii achi duran beektanii isin beekti isin jedhee bari hin beektu isin hin jenne ati maaliif dubbii akkasaasaru fiidhaan hin fakkeessin haadha faadhi akkasaasaruudhaan masammaa jetta feemasiidha garuu daran feemasii taate bakka dhugaa jaallattaa daranuu feemasii taate wallaahi iyyitee sagaleen si bahee footoon isii bahee daranuu feemasii taatee siin jedhe bar feemasiidha bar feemasii miti siin jedhe maakiin oromummaadhaaf sigalee sagalee waa'ee jarmarrootiif feemasiidha isiin waa'ee oromummaatiin garuu daran feemasii taate siin jedhe malee ani feemasii siin hin fakkeessin akkasaasaruudhaan fiiginaadha baate isinii nama dhugaa isinitti mun jaallatan nama kijiba isinitti kijibu nama isin sodaatu beekan nama isin sodaatu feetan namni isin sodaatu haa sodaatu malee aan dhugaa irratti hin du'an abbaan barbaade naa jibbitu abbaan barbaade naa jaallatu aniif asliin tokkicha laal gaafa dubbannu akkanuma dubbanna si galee jibbaa yoo jiraates abbaan barbaade ati hoofamastee akka isaanii sanitti daran amaaraa oromoo tigiree hundaan na beeka ilaa arraanan irraanfanne si galee anatu itti fayyadamuu dhiise malee yeroo sanatti wallaahi atuun itti fayyadamee yuutuubii akka sanatti fufee tokkoffaa nambar waanii ta'eetiin hafa garuu anaa dhiise si galee dhiiseetiin mana madaamii deeme nin dhiise duraanuu mana madaamii taa'eetiin waan akkasii dalagaa ture abbaa fedhen na beeka mana madaamii keessa kushiinaa keessa taa'eetiin waan akkasii dalagaa ture ati immoo fakkeessuudhaan maakiin feemasiin turre feemasii miti siin hin jenne bar maakiin dibbin gootee feemasiidhaa oromoodhaaf si galee oromoodhaaf sagalee taate garuu gaafa dhiyyitee jettummoo vaayiraaliin si ol ka'ee jechuudha akkuma ati guyyaatti koomeedii kee hojjattee vaayiraaliin kee ol ka'aa deemutti akkasti vaayiraaliin si ka'ee jedhe malee feemasii anarratti taatee si hin jenne si galee vaayiroo hundaana tufammasiisee jettee vaayiraalii jaraan ol kaaseef namni natti hin dalagatiin hin jiru namni natti hin daldaliin hin jiru kun kijiba oromoo miti amaariin ragaa baati deemiti sobi jaallatami malee anfatiyaa mujaahid kijibeen jaallatamu dhugaa akkana lafa kaa'ee ilaalu dhugaa akkana lafa kaa'ee hin jaallatamu hin sodaadhu nama tokko baay'ee dhafaate waan dubbachuu barbaade qaxxuman dubbadhaa si galee fakkeessees jiraachuu barbaadu waan kanatu yeroo hunda dubbatti na hambisa dhugaa dubbachuu kootiif haa kijibuu dhiisuu koo fakkeessuu dhiisuu kooti na hambisu guyyaa takka immoo ifa na baasa si galee I don't care about akkasitti hubadhu malee intinaan akkasii karakkaruuf hin ka'in ijoolleedha wajjiniin jira jettee habiibtii hiyyaa. Wajjiniin jira jettee maa walumaan kaayiroo keessa waliin jirra habiibtii. No si jechu koo hiriyyaadha si caalan anaaf hiriyyaadha jettee. Gaafa isaan lukkuu qalanis gaafa isaan hoolaa qalanis simatu wajji yeroo dheeraa ture ani waggaa takka ergatti nama amma sin arrabsine bara jaran arrabsine sumatu jettee feemasi nama iyyina iyyisiifne as geenne lakki maraannee maraachine as geenne annamni hoomuu fi hooma na ajaa'iba wallaahi oromoon tun yeroo tokko na ajaa'iba wallaahi na ajaa'ibdi oromoon tun yeroo tokko laalee na ajaa'iba.